Boqonnaa sagal geejjiba hawaasaa. Magaaloonni baay'een kaanaadaa keessatti geejiba hawaasaa qabu. Kan akka baasii saabuwayii baaburaa fi makiinota karaarraa namoonni itti fayyadamu. Iddootti jiraattuu irratti hundaa'uun adda addummaa qabu ariifatoo fi gatii gadi bu'aadhaan hawaasa wajjiniin jiraattu waliin walsi qoonamsiisu. geejiba ummataa fayyadamuuf yommuu gara konkolaataatti ol seentu kaffaluu qabda tiikkeettii yookaan darbee bitachuu qabda. Qarshii sharafaan yemmuu gara geejiba ummataatti seentu tiikkeettii bitachuun si barbaachisa konkolaachisaan qarshii fi deebii qarshiin qabatu. Akka kaffaltee waraqaa agarsiisu hanga dhuma karichaatti of hirkatti qabadhu. Barattootaa fi namoota umuriin isaanii jaatamii ol ta'eef gatiin geejibaanii hir'ata. magaalota baay'ee keessatti geejjibni uummataa akka gaariitti argamu. Kan akka baasii meeshaan deeggaramanii namoota baay'ee socho'uu hin dandeenyeef. Atii fi namoonni geejiba eegdan hiriira uumuu qabdu yommuu geejiba hawaasaa eegdan. Otuu hin seeniin dura namoonni keessa turan bu'uu qabu. Yommuu baasii keessaa bu'uu barbaadde wanta tuqamu sana tuquu yookaan keebilii jiru harkisuun akka bu'uuf jettu konkolaachisaa beeksisuu bakka ti'aanutti bu'uuf gargaarsa yoo barbaadde bakka tokko ta'ee ga'uu fuul irrattis kun konkolaachisaa gaafadhu. yoo dandeesse teessoo kee nama muriin isaa guddaa ta'eef kenn namoota hir'ina aqaamaa qaban dubartii ulfaatiif yookaan namoota manguddoo daa'ima qabaniif. yoo barbaachisee agarsiiftoota yeroo rakkoo ariifachiisoo tuquun. akka hojjettu taasisu odeeffannoo dabalataa geejjiba hawaasaa irratti argachuu dandeessaa kaartaafi tikeettii gara dhaabbata baasiitiifi baabura bilbiluun yookaan gara dhaabbataa deemuun deeskii odeeffannoo yookaan onlaayinii irraa argachuu dandeessa miilaan deemuu yookaan biskileeta fayyadamuun magaalota baay'ee keessatti ni danda'amu filannoon geejjiba baay'ee yookaan geejjibni hawaasaa ni jiru. haala geejjiba kaanaadaa ilaalchisee waan baay'ee baruu jira dhaabbata mootummaan fandii godhu ispoonsaroota kee gaafadhu waa'ee geejjiba uummata keessa jirtu akkuma kaanaadaa geesseen gaafachuu qabda.